Sallallahu ala Muhammad sayyid tarari sallallahu ala Muhammad khairil bashari. Kun hundinuu ka sayyikama hin jiru kunis haraami. Caqasuun tanbiininis hin ta'u. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad wa hin ta'u haraami. Tafakkurii fi tanbii ulaanaa takraarrinoo Allahumma salli. Kayogguu ol ka'uu deeman kaamoolu dibbeedha ol ka'uu deeman muqaddimaa gama duraa jaan kan hogguunii fi bar zamana duratti Allahumma salli jaan. Ala kanaa laal ol ka'uuf deeman jettee dhalaalla. Ala maal jeetiin siim. Dibbeen ala kana daba oomisa. Nama sannee wasallim alaa. Ayogguu habiibi mana keessaa jiru. Ija tana manguddoo gaafadhu warra roora'uu ture laala kan. Yaa dheeraa amminaa yaa dheeraa amminaa. Irra kunnee ja'allaa kunoo jenne. Kunis Ramadaana keessa jechuun haraami gizee biroollee haraam. Nashiidaa huma ja'ama kunis. Keessa kuttaniimi? Ee. Keessa kunne dhooyinne hamarsinee kunne ja'a. Hatta amma kabiirri kabiirri jaartiin qaallicha beeraawii kuttee hogguunii fi dhalaa dhiirtii wajjin waa dhawanii mire. Osoo niifi gartee waa dhawuutti kaa isii if cinatti kan arge. Yoggaa niifi kana isii ilaale yaa Aashee maal jee amashaa isaa ilaale yaa Aaminaa yaa amma na afaanii kuttee udhiis. Ee taamashaa goomanaa aminaa amashaa goomanaa silaan suma harkadhe shukriin hin soomane jedhe. Isiinoo maal jetteerre jaartiin milishaa hin heerumtuu duraan firdii gootanii gizee ooruu gaffeessitanii gizeen ooruun jira maa qarxamna gootan jettee. Amma jarri kun wali jirata moo zikri jira? Eh? Wali jirata. Waan akkana akkana balaa qalaa kana dhiisuu qaba. Soomanni yogguu seenu quraana qara'u Amma wanni takka haraami jechuufi wanni kun isin hin shaakaliniin baaba baab. Ramadaanni yogguu seene tanuma raayyaa ta silaa jaallan tanuma shee abdoosh tanuma silaa jaallannu sani ramadaa kana baasuun hin ta'u. Quraana qara'uu qabna malee. Himooriin bakka jirtiin wayitu qabte amma haraami jechuufi tun isin hin shaakalinii quraana qara'a jechuun waan takka moo waan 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 kaa haraami gizee hundan caqasinaan baaba addaati. Soomanni yogguu seene quraana qara'a quraana caqasa yoo quraana hin beekne dowrii quraana beektu dheqa. Ramadaana wanni simannuun walow araadu lkhuruuja la a'adduu lahu walaakin kariya maal je walow araadu lkhuruuja la adduu lahu je osoo dilii tana jalaa ba'uu fedhanii soomanaaf kurfooynaa osoo fedhanii kurfaahuudha kurfaawan je walaakin kariya lahum bi'athahum fathabbatahum waqiila qu'uduu ma'al qaa'idiin je Warra yogguu soomanni seene taraawiyaaf if hin kurfeessine, tahajjudaaf if hin kurfeessine, miskiina nyaachisuuf if hin kurfeessine, quraana qara'uuf if hin kurfeessine. Salaatas waajibaa zuurii rakaa saddeet qaba. Duratti afur, gama boodaatti afur. Asriin gama duraatti afur, magriibni duraa fi boodaas. Ishaa'iin duraa fi boodaas lama lama. Subiin dura bichaadhatti raka'a lama. Soomanni yogguu seene mee an salaata tokko sunnaa wajjiin malee hin geggeessu eenyu jee if kurfeeysaadha. Akkana adeemsi soomanaa. Adeemsi soomanni nurraa eeggatu. Taraawii guyyaa tokko annaqqadaan taatu. Yogguu masjiida kana imaamni ol seenu. Allahu Akbar ja'a amma. Ishaa'ii irraa ba'ee taraawii. Alif laam miim ja'a. Haa gaggaragalchuu saffaa tokko haa bituu je'eeti makasuu tana hirkatee ta'a gariin namaa. Yogguu achinni garagalchee amma ol ka'ee Allahu Akbar ja'a. Hangamii hafe ruku'a godhuudhaaf cinaa saffaa. Ayata lamaffaa. Ati silaa yaada keetitti muummaki. Ka dhaabbachuu jiruu fi ati ammoo ol ka'ee kun waluma qixa harkanna yaadda. Se eenyumatti kana tooftaa baaftan. Rabbiin tooftaa baaftani. Nama garii yaa Rabbi ja'a bar. Maallaqa naggadhiisi yaa maziidaa niin jaara. Maziida jaaru kana akkana dura Rabbi dura achi qabeeti gama duubaatti haa yogguun akkanni anuun hin beeka malee. Yaa Rabbi maziidaan ijaarraa maallaqa nukkaan osoo akkuma jettu san taatee barqaaxa siqqanne. Siitu yogguu siqqanne kurbaa dha'uu ni deema. Itti guuttee yaa Rabbi nakkan mee anuma akkanni na laalii ni takka. Na laalii qaata si dura si laalee jiru. Hogguu na laali ati jettu kana waan laaluun bar qaata dabarsee jira inni qadara keessa si keessatti. Laal waan addunyaan tun akka roobni yogguu roobee harama hundaa'uu biqilchi. Loowwan kun ifi gallakkisanii harama kaa baalcha kana gariini fixe je gariini boqoqse je tacitaa nyaatte negee baate je nabiin alayhi salaatu wassalaam. Addunyaan tun wanni Rabbiin akkana nurraa qabuuf ifi gallakkifneeti ifiin finnaafi Rabbiin wa xiqqumoo xiqqoo biyya qooda hanga kan qooda hanga kan amma miskiinummaan nu fixxe jennee waywaachuu jirraa bara. Yoo akkummaan kun irra si wayyaa ta'e beeyta. Yoo akkummaan kun irra wayyaa ta'e naaf ni beeyna. Eh? Hin beeyne. Hoodhaa ol kaayyadhaa yoo ni fije eessa ol ka'e? Eh? Yoo ni fi haa riskiin teenya wanni nuti nyaachuu jiraannu biliyeena shani haa jennu. Takkaa biliyeena tiliyeenuma godhadhuu meeti. Tiliyeena tokko wanni ati itti jiraattu hangana haa ol kaayyadhu siin haa jiru. Jarrummaanuu baankii keessa siif ni dhiisanii hin gaafita. Laal eessaa qabeenyi guddaan kun dhufee nuu gaafi. Ni sobe moo akkanuma dubbi. Yoonii fi 50,000 20,000 ol keessa namni maqaa sin dha'u. Wati qosi qannaami hanga suma ol kaayyee afuurri qallaan sirraa hin bahin. Taan achi gubbaa baankichi oliirraa wati qooti qoon dhuftisa. Kanaaf hawwanni niin isinit dhaammachuu barbaadu baatii Ramadaanaa tanaaf if kurfeeysinee rizqiin teenya harka Rabbii jirti. Ee Ramadaana kana akka maletti akka nu harkaan baane Quraana tokkootiitu kanuma keenya kana arma olii Quraana hin beeku inni. Namni Quraana hin beekne kun yogguu mi'aa Quraanaa hin beekne itti ulfaataa beeki Quraana bira taa'uu. Dowrii tana taa'e yogguu sa'aa 5:30 gayan Quraana maan eegalirree dowrii huccuu wali qabatee ka'e. Mana kaan dheqe. Dowrii taan yogguu dhaqu tunii sa'aa jaarra Quraana maan eegalin. Huccuu wali qabatee ka'e. Dowrii taanii yogguu darbu sa'aa torbarra tuniis maan eegalin. Huccuu wali qabatee ka'e. Taanii yogguu sa'aa saddeetii maatti hin eegalin. Osoo deemuuti bakkuma quraanni hin jirreen dhaqa jee bakka dhabee hiraamni ga'e kana mana isaa kute osoo afaan hin kaayyatin. Aasha jeen. Hoodho maallaqa kana quraana naa biti jeen boru quraana islaamaa naa biti jeen. Maaltu si mudate jennaan ganda guutuu keessa deeme sheeyni nama hunda quraana qabsiise namuma tokko kaniin wajjin afaan kaayyadhee haasa'uun dhabe quraana naa biti jeen hoodho galgala boru ofirraa hin eegala. An duraanuu siin hin jennee jettee sheeyni nama hunda dhaamsa dabarse ganda keessaa kophoo hafutuu teessa duraanuu siin jee jettee akkasi quraana bittee fiddeefi dowrii seenee boonna eegalchiisaa gaajee akkasi quraana wajjiin eegaleen baa laal ha quraana hin beekne yaa ganda kee yaa hawaasa kee rabbiin hogguu wayidhaa quri'a alquraanu fastami'uu lahu la'allakum tuflihuuna jedhe. Hogguu quraanni qara'amu caluma ja'a caqasaa jedhe. Bari yogguu armaa taraawiya Allahu akbar yogguu ja'an. Alhamdulillahi alladhii anzala alkitaaba alaa abdi. Achii kaasee yogguu kasii inni gaxoof namni dhaabbachuu jiru kun ka quraana hin beeyne. Yoo suwaamni isaan katabamu ka jennu ta'an bizumaan isinii himnee galaa jennaa bara deero. Nama shawwaduun hin ta'u ka. Ka armaa qara'u jiruu fi isiniis tokko. Dowrii takka wali qabamanii hangi tokko yoo quraana eegan. Hangi tokko quraana kanarratti haasa'uu baatee barcaa isaa afaan kaayyachaa kanuma mataallee lule ha ah jecha amaarenyaa beekuun matuma luluudha jee qaallichi. Usiituma yogguu jannaatin tajrii min taati yogguu jeeqa ah huma jii taaye fi jahannama khaaliduu yogguu jahannama je bakka biroollee wallaaltu bakka lamaan kana tafsiirri si ho'isi dhiba jannaatin tajrii yogguu je ah bar jannata haasa'uu jira matuma luli ati taaye fi jahannama khaaliduu ah bar jahannama haasa'uu jira yaa rabbi nu baasi jechaatuma ol teete su'aamni keetii fi hawarra qara'uu jiruu kun tokko takkaa bakka fi jahannamaa fi fi jannaatiin inumaa unaasawiin bakka ati hin beeyne quraana rabbii qara'uu jiranii hin beeytu ati waan kana gaazeexaadha moo quraana rabbii quraana rabbiiti hangan quraana rabbiiti kan haasawamu jiru aluma ja'a caqasaa ijee milkooytani yaa ayyuha alladhiina aamanuu laa tarfa'uu aswaatakum fawqa sawti nabiy laal Sagalee ergaa Rabbii irratti, Qur'aana ergaa Rabbii irratti sagalee teessan ol hin kaasinaa jedha. Bakka Qur'aanni Rabbii qara'amutti cal. Yoonii fi baajaaj keessaa namni tokko Qur'aana itti banee deemaa jiraate. Baajaaj san ol seennaanatti cal jechuu. Aboo silkii takka na dawwalanii Qur'aana kana irraa xiqqeessi obboleessa kiyya. Kabaja Qur'aanni kabajama. Sheeyni keenya fatuwaa gaaf tokko godhan Shee Adam Tuula Allah yarhamuhu. Namni bakka huccuu isaatti hin quudhine quraana kaaye kafare jaan. Namni bakka huccuu isaatti hin quudhine huccuun tiyya tun bakka tana yoo teeyse na duraa dhukkooyti. Bakka tanaan suufa kiyya kana kaaya. Suufa kan kee walitti dachaaftee walitti dachaaftee tolchitee kabata keessa akka kaawuyyaan irraa hin bannetti kasi keessa. Quraana Rabbii too asiis numa darbite achittiis numa darbite. Akka inni nama hin baasu. Waman yu'azzim shaa'irallaahi fa'innaa min taqwal quluub. Quraana Rabbii namni guddise sodaa qalbii qaba ja'a Rabbiin. Waan Rabbiin guddisaa jedhe masjiida kana guddisuun sodaa qalbiidha qalbii isaa sodaa Rabbii qaba ja'a. Mana Rabbiiti manni kun sagalee keessa ol kaasuun haraam keessa waa gurguruun haraam haan cufa akhiir miila kan keessii if beek kan miilli isaa huurku Uduwattee yoo niifi dhufte miila kee sii hin beek. Namni tokko tokko ka uumatti miilli isaa huurkuu jira. Huurkuudhaan wajjin ka shuruf kaa'uu jira. Uduwattullee ruumii tanarraa na jechuu deema. Namaan ruumii tana rabbii jee irra sujuuda. Bakka ittii san yogguu sujuudan uf ja'anii miila kiyyaa achirra ejjeta. Irraa hin dhiqa jettee achi gortee tolchitee miila kan kee arma nu ol nequ. Mana Rabbiitiin ol seenuu deema jettee mana kan kee osoo taate yoo miilli kan kee si shuruuf kaawe jaartiin ruumii irratti waliin hin bayni dhiqadhu siin jette. Mana Rabbii kan hoo eenyuun siin ja'are tanaafi akka feete goote kaa. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب بيتي ربي olaanee kabajuu nama tokkootiitu kopheedhaan beeytii jala deema. Kaantu kaan gaafate. Kopheen maa xawaaftaa je'een. Kunoo foolisoottiin kunuu kophumaan hin ejaanajjanihii je'een kuniis. Foolisoottiin kunuu kophu. Aboo isaan dalagaa isaaniiti kophee amma ofirraa baasanii amman kaayyatanii ati xawaafa jirta. Dalagaa isaaniiti najisaaf osoo hin ta'in mee manuma rabbii kan jennaan akkanatti hin faamne ani najisaafi naan jetteen see baafadhe je'een kaaniis. Yoo qabbanti si jiraattee qabbanaafillee dadhaban beeytii san jala yoguu kanan naannawan. Laafti akka kophee gurraacha tokko jira sanfaa bitatanii mana rabbii mana rabbiin falyacbuduu rabba haadhal bayt ajeesan ka walyaxawwafuu bilbeyti alatiiq kan rabbiin jeesan nama tokkootiitu warra hadiraa warra dibbee kana shamshiyaa gubbaa qabaa akkana xawaafsisan. Gandi guutuun isa jala deema biyyatti. Kaadima fudhatee dhaqeeti yogguunni beeytii jala akkana xawaaf. Akkana shamshiyaa gubbaa qabanii xawaaf. Hoggaanii fi achii gale gandi guutuun ufuuf sheeyticha kana harkaa isaan dandeenyu maanji. Kanuma duraan bira dhaqanii dibbee cafaqan.